waggaa 150 Oromoon araddaa isaarratti gabroome qe'ee isaarratti alagaan abbaa biyyaa ta'e qabsoo hadhaawaa uummanni Oromoo godheen duudhaan baddee araddaaleen waaqeffannaa deebi'u eegalaa jira. Tibbana golli Oromiyaa cufti alaabaa Oromoon faayame fooliin bilisummaa urgahaa jira. Qeerroof qarreen kaabaa kibbaa baaf dhiyaa imallee isaanii gara Finfinneetti finiinsaa jiru. Finfinneenis keessummoota simachuun dhangaa nyaataa aadaa kiiloomeetira 4 dheeratu qopheeffatte keessummoota affeeruuf haal duree xumurtee jirti. Waggaa 150 har'aa Habeebee Tufaa Sooraa Lomee Guraaraa Lataaf hedduun isaanii harka diinaatiin wareegamanii gariin lubbuun awwaalame gariin fannifamanii rifannaa tokko malee. Horrii Finfinnee hora jahan keessaa isaa hangafaati. Ergaa qubattoonni Minilik Finfinnee qubatanii ayyaanni Irreechaa kabajamee hin beeku. Ardaaleen waaqeffannaa Finfinnee keessa jiran hedduun isaanii amantaa alagaan dhaalame badee jira. Haa ta'u malee barri 2019 oduu aagaa qabatee dhufee jira. Abbootiin gadaa duraanii hora Finfinnee kana deebisuuf hedduu ifaajani. Abbaan gadaa duraanii Dooktora Kabajaa Obbo Bayyanaa Sanbataa bara 2018tti ayyaanni Irreechaa hora Finfinneetti akka kabajamu akeekanii turani. Haa ta'u malee osoo hin milkaa'in hafe. Qeerroof qarreen maanguddoonniif hawwan daa'imman osoo hin hafin imallee gara Finfinneetti. Qeerroon kibba bahaa Oromiyaa ona Asallaa daandii gubbaatti bahuun sirba aadaa Arsii tirrii dheechisaa jiru jala bultii ayyaana kana. Dargaggoonni kibba lixa Oromiyaa godina Jimmaa irraa gara hora Finfinneetti imalaa turan imala guyyaa hedduu booda Finfinnee seenanii jiru. Qeerroon gannaa bacaqii dandamatanii miillaan imalaa turan kibba lixa Shawaa magaalaa Tafkiitti hidhattoota mootummaan hogguramanii birmannaa hawaasa naannichaatiin mana hidhaa keessaa yaa'anii Finfinnee seenanii jiru. Qeerroof qarreen kibbaa Oromiyaa alaabaa Oromoo diimaa magariisa diimaan faayamanii gara Finfinnee imalaa turan konkolaataa irraa arcaafamanii huccuun irraa guuramaa ture. Magaalaaleen Oromiyaa hedduun huccuu alaabaan faayamtee qophooftee waan jirtuuf magaalaa tokko irratti hidhattoonni yeroo irraa guuran magaalaa itti aanurraa bitachuun imala isaanii itti fufan. Baha Oromiyaa baddannoo irraa ka'uun gara hora Finfinneetti imalaa kan ture konkolaataan uummataa qullubbiitti garagaluun miidhaan salphaaf jabaan qaqqabuun beekamee jira. Hawaasni Oromoo calanqoo irraa qaqqabuun lubbuu namoota hedduus baraaranii jiru. Finfinneen karri isee shanan foollee poolisii Oromiyaa poolisii Finfinneen sakattaa jabaatu geggeeffamaa jira. Haa ta'u malee poolisiin dhiiraa yeroo dubartoota sakatta'uuf ka'u gullalleetti hokkarri ka'ee akka tures beekame. Paartileen siyaasa Oromoo muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiif itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalee Uumaan dhaamsa baga geessanii dabarfatanii jiru. Irreechi guyyaa tokkummaa, guyyaa jaalalaa, guyyaa nageenyaati. Irreechi guyyaa galata galfannaati.
carraa kanatti fayyadamee jiraattotaan magaalaa keenyaaf oolmaa gaarii ooltan isin galateeffachuun barbaada. Ulfaadha. Itti aanaa pirezidaantii Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaaf abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa ayyaanni irreechaa siyaasarraa bilisa waan ta'eef faajjii abbaa gadaan alaa akka gara hora Finfinneetti hin deemne akeekkachiisanii jiru. Haa ta'u malee mormii jabaa kaasee jira. Poolisoonni Finfinnee imaltootarraa alaabaa adda bilisummaa Oromoo guuranii akka jiran miidiyaa hawaasummaa irratti suuraaleen gadhiifamaa jiru. Ni mirkaneessa. Alaabaa hiikiyeen miti adimoo tasgabbooftee lakkiinii kamuu yoo sababa qabaatte ta'e sababa kanaan inni kamuu jedha malee yooltee amma mee maal hubachiisanii alaabaan tun maal balleessa hoika ati nama miti laalla geeffatu nama hunda kana keessa waa'ee ajjechaa irra waa'umaa sammuu geeffatu waa'ee ajjechaa tokko lammaffaa immoo akka waan sini ati Oromoon taanetti furatiin yoomiyyuu taane dhageeffatu eenyuyyuu Oromoon akkuma ati dhiiga akkasii baru anas akkas na gochuu danda'a dhageeffatu nama tasgabbaa'u nama lama sababni kana ittee nama tasgabbeessudha malee ati bachi fiiganii marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Lammiin koo duruu gadaa bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Irreechi waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horar sadii geenye ora Finfinneetti wal ga'u. Irreechi waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horar sadii geenye ora Finfinneetti wal ga'u. Jira omtuu nu danda'u kanuma keenya biyyi hamaan teessoo toliin ba'u. Innaanuuf guddisi jabaa bulchi jennee si kadhannaa kan dabees qajeelchi uumaa guddaa si tabdanne. Deebi'aan nuuratti irreechi uumaan deebise yaantu abbaan biyyaati jabeessi uumaan deebise ayyaantuuti jaarraa tokko walakkaa kan ture uumaan deebise ayyaantuuti ayyuu
adda facaane galata rabbii irra waltaane yeroo dheeraa adda facaane galata rabbii irra waltaane dhiigaan dhufee ilmatti laanne galata rabbii irra waltaane dhiigaan dhufee ilmatti laanne galata rabbii irra waltaane dhiigaan dhufee ilmatti laanne hora bullallee tarra dachaane dhiigaan dhufee ilmatti laanne hora bullallee tarra dachaane falmata lammii koo kan birbirsa gooroo dhugaan seenarraan dabu darbeera barri roorroo dhiigadduu dhangala'ee lafee akka caccabe ijji dhiiga roobee lubbuutu gumaa dhabe falmata lammii koo kan birbirsa gooroo dhugaa qaallitti ture himannaa bara roorroo dhiigadduu dhangala'ee lafee akka caccabe ijji dhiiga roobee lubbuutu gumaa dhabe